Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni Birraattuu. Kuni qophii maaltu haaraati? Akkuma isin jennetti torbaana torbaanaan qophii keenya kan dabrudha. Qophii keenya irraa viidiyoolee ajaa'ibaatii fi haala yerootii wajji kan wal qabate qabannee dhufnee jirra. Hamma xumuraa nu faana turtan jennee abdii qabna. Viidiyoo keenya kan jalqabaatiin haa eegallu. Itti aboo harruu mee bani? Qilleensaa fuula isin irratti. Fuula isiitiif yaaddee jirta garuu fuula isii agartee jirta yaaddee ratiiftee. Ayyaana kan yaadetti amma booda fuula ni qabaatti jeetu yaadu. Fuula ni qabaatti jeetu yaadu amma booda. Naa Yaa fuula isiitirraa akka kiyyaatitti hedduu takka gudaatiin darasee jira. Miidhaa guddaarra ga'e fuula isiitirra. Isarra amma isii badii qabaan jaa. Ifa amantii akkasitti isii teessisan isii badii qaba. Jechuun akka yaada kiyyaatti. Isii waan badii qabdu natti hin fakkaatu. Akka yaada keessitti yaa. Isinis badii qabdi. Mokkoruu fi waan hunda yaaluun gaariidha. Waan hunda yaaltee akkana ta'uun ni jirti. Waan hunda yaala. Waan hunda yaaluun barbaachisaadha. Kutaa Haatiin illee kana yaala. Fuulli isin jallatus nuti jira nutiitu isin geessomaa yaazina hospitaala. Nutirra dhiisaa isin jenna. Akee. Amma viidiyoon itti aanu viidiyoo TikTok irraa fudhanne tokko. Yaa san irratti reaction kan nuuf deemna. Yoo ati taate maal gootaa jetti qophiin isiiti. Yaa nuti waanuma akka yaada keenyaa ibsina gaa isinis comment jala nu barreessuudhaan. Seenaa isiin himuu deemtu kana waliin dhageeffanneeti nutis yaada irraa kennanna yaada keessanis ni feena. Yaa. TikTok muhiimaa baakeerri jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Arraan tana gaa proogiraama yoo ati taate maal gootaa proogiraama sanii ni gadhufne. Inshaallah gaa comment irratti deebistaniif jechuudha. Obboleettii teenya takkaatu taarika si himate. Akka isin jirtu jaarsa kiyyaa wajji wajji guddannee ijoollee ganda takkaati jechi. Asuma akkasitti wajji wal jaalannuuti family waliif nu kannu jiddee kaanee nu lachuutu waan takka hin qabnu wajjin bannee. Akkas booda family nu barbaadanii walitti nu godhanii wajji jiraachuu eegallee. Wajji jiraachuu gizee eegalle san jidduutti ilmoo duraa arganneeti. Guyyaa ilmoo duraa anaa dhalee ulmaa jiru inni akka carraa silkii isaa na bira dhisee gabbahee silkii isaa irratti message seenuu arkee message gizeen banee ilaalu dhalaa biraatu wajji akka haasaa'u Laa jiru ilaaha beekee. illallah Muhammad Rasulullah. Nuti dhalaan amala kana qabnaa beeksisee bilbila dhiisanii deeman. Laalu. Laalu. Ayime gaddiisin. Sababa sanii wallallee akkasumatti gaa manguddoon na araarfatee walitti deebineetti. Asuma adeemsa isaan keessa osoo jirru ilmoo lammadaa dhalleetti. Wanni kun suta sutaan asuma deemu asuma deemu ballachaa dhufee inni illee dhiisuu dideetti. Boodarra inni biyya inni jiraatu dalagaa manja fiqaada baafatee biyya biraa deemee dalaguu eegalee akkasumatti nuti biyya biraa jira inni illee biyya biraa jira garuu biyya nu lameen jidduu jirru kana guyyaa cinaatti akka deemnee walitti dhufuu dandeenya dilas fageenya wajjin hin jirru jetti. Garuu yeroo hedduu achittiin si biratti hin galaa gizeen je'ooni inni hin fadhu ijoollee naa barsiisi ijoolleen haa naa baratu je'ee na didaa jetti. Hayyee je'eetiin ijoollee tanaa je'ee taa'ee obsee fi waan jiru cufa taa'u jira. Amma gaa inni dhiise je'ee ani abdii baqa waan kana ofirraa dhiise jira jeetiin ifamansiisee taa'u jira. Guyyaa takka amatarraa taraa lama qofa dhufaa soomana iidaatii fi iidaa arafaa qofa dhufaa. Guyyaa iidaa isaa dhufee mana isuma taphachuu jiru ijoollee hojii taphachuu jiranii silkii isaarra message inni seenee jedhe. Silkii isaa san fuudhee gizee ilaalu message banee message gizee ilaalu nama dhalaatti ka'e ergee ficcahee deemeetiin alwaadaa seeneetti cufadhee gizee message banee footoolee cufa ilaalu akka inni dhalaa biraatii hojii jiru jiraatu jiru waan cufa hubadhee screenshot godhadhee waan cufarraa fudhadhee hulaa hanqa inni cabsutti waan dila san keessaa gurrachuu ture. Oggunni hulaa cabsee seenee silkii kiyya fidinaan jiru silkii fuudhee cabsee waan akkana jirta na dhowee itti gizee na tumu waan akkana jirtaa miti je'ee mana dhiisee deemee itti taraa lammaffaatiif akkasitti manguddoo walitti nu araarsanii ittiin deebu je'ee na araarfatee. Mana galee mana na galchee eega mana galee booda kute, eega kute booda wanni san addaan nafni ijoollee dhalaalee inni dubbisiisu akka jirutti jala deemee dubbiseeni tatti macarashaa ta'ammaan tana wajjin jiru manatti yaammadhee cufa waan jiru cufa agarsiisee itti himee isinilleen amantee deemte, laakiin addaan hin hafne, ammallee wajjin jiranii. So ammaan tana waan kana osoon beekuutiin taa'u jira. Yoo ati taate maal goota? Mee maal na gorsitani? Akkaan dhisee hin deemnes ilmaanii jira. Mee maal hin godhaa? Comment irratti naaf barreessaa itti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hedduu ulfaata. Mee ati malli maaliitti yaadda? Wajjin guddatanii akkasitti wajjin badanii wal fuudhanii rakkoo san hunda keessa wajjin dabranii inni akkas godhuun hedduu tokko ulfaataani. Okay, ati maal gorsita mee amma obboleettii teenya sana? Maal ni beektaa? Isa gorsuu dura. Akka hin dandeesse isaas gorsus. Isaan gorsan. Annaa isa silaa wanni inni gorsuuf haadhuun haadha ilmaanii waliin nama gahaa hin jirtu ni beektaa. Namni hundi yoo halaaltu taate karra fuudhus, kan hiikee fuudhus, kan hiikee fuudhus, karra fuudhus dhumtisa haadhuma ilmaanii taate irra hedduun isaanii jaartii duraa jechuudha. Annaa jaartiin duraa akka haadhaati, akka obboleettiiti. Annaa isiin hangana obsitee fi silaa obsasii kanallee ilaalee fi kasirraa taate hedduu takka bareedaadha. Jechuun obboleettii yoo akka obboleettiis qabaachuu mala akka obboleettii isaattis ilaalee. Tara takka irra tara lama obsiteefii jirti. Akka ammaan tana gama isii gisee dhuftu maaltu furmaata itti yaadda? Maal haa gootu? Wallaahi hedduu takka ulfaata. Bultii jettee isheenti ilmaan dhadhaltee fi. Waan kana tara takka irra tara lama haasawaan dhiisuutii itti deebi'ee deemtee akkuma jettetti dhalaalee inni wajjin jiru mana fiddee agarsiiste bultii ishii. Ammas akkasumaan inni hojii deebi'ee jira. Ammallee egaa agartee booda wajji jirtu san. Maal dhaamtaaf? Isii sanillee wanni hin dhaamuuf ha isii akkana godhe si maal siif godha ha itti yaadu jirtu jechuun ha jala deemtuuf ha jaartii duraa ta'e ilmaan irraa qabu akkanatti irraa rakkoo himachuu jirtu akkanatti irraa boo'u jirtu isiif maal godhe itti yaaddee jala deemte. Dhala akka keetiiti mana isii si fiddee si garsiistee jirti. Bultii isii ilmaan isii akkasumas himatti deebitee ammas isumaa wajjin jirti jechuudha. Okay, Silaa obboleettii si taate teenyaaf. mi'aatu maal goote? Silaa isiin san si taate. Hedduu ulfaataadha. Akkuma isintu jirtu sanittiin silaa jiraadha jechuun ilmaanis horteefii jirti akkuma isin jettetti. Hamma dandeessus jaarsisii kana gorsitee gama isii fiduudhaaf yaaddee jirti. Faamiliin isii beekan. Ammas hojii guddatan hojii badaniitii heerumtee hedduu ulfaataadha. Dhugaa hedduu ulfaataadha. Kanaafuu hin deemtuu jechuutis jechuun akkuma isii kana jiraata. Isiin bara ammaa ganaa mala haadhaa jechuu jirti malee ganaa waa takka murteeffattee hin jirtu. Mala barbaadu jirti. Egaa malli maali? Ani akka kiyyaatitti dhugaa itti ulfaataadha. Yaa ilmaanuma isaatiif jedhee yoo taa'es bareedaa jedhee yaada. Kun gorsa dhaamsa isaati. Yaa isaaf adabatee ilmaan isaa jaartii isaa obsa jaartii isaa tanallee harkee hedduu ibsiteef takkarra lama. Nammoo akkaan dhaamsaan isiif dhaamu obsaan aannan goromsaa dhugaa jaa. Innaa obsa kee kanarraa rabbiin waan guddaa si baafannu ammallee numa obsiin jaagaa waan biroo hin jennu karaa dandeesseen waan kana karaa maloota adda addaati jira miti kan nama itti garagalchuu dandeessuun. Innaa malootuma san fayyadamii ilmaan kanaas yoo isaan adda ba'an ilmaan kunis sammuun isaanii nagaan argattu jireenya isaaniirra dhiibbaa dhufuu mala. Innaa hanga dandeessutti bira dhiyaadhu. Biyyeen jiru sanii galii akka fedhe haa ta'u isaa wajji jiraadhu. Ganama bihee galgala si biratti haa galu. Isa bira galuunis furmaata jedhee yaadaan illee. Karaa gabaabaadha. Innaa akkasii hordoftoonni keenyaas asumaan kamantii jalatti barreessuu dandeessanii yaada keessanii seenaa sana waliin dhageenyee jirra. Isin yoo taatan maal gootanii? Komentii jala nu barreessaadha. Gama viidiyoo keenya kan itti aanu kan dabarru ta'e immoo torbee kana egaa haaluma beekamuun mucaa tokko jira. Eebba isaa yoo agartanii jiraattan haadha isaa bira dhaabee ishee eebbisee jira. Haala yeroo sanii irratti maal jette? Viidiyoon kun miidiyaalee gurguddaa addunyaa irratti illee dubbatamu jira. Nama yeroo jalqabaatiif uffata yuunivarsiitii irraa itti eebbifame firaa baasee haadha isaatiif kaayee ifii qoraan oho kaayete. Jaamii miidiyaalee addunyaa miidiyaalee Itoophiyaa hunda irratti dubbatamaa ture. Akkasuma Yaa kuni nuuf barnoota taha. Maaf jettee akkuma beekamu namayyuutu haadha jechuun gaachana. Yaa garuu soba jaamee warri soba jechuu jirus ni jira. Warri dhugaa jechuu jirus ni jira. Filim warri jechuu jirus ni jira. Akkasiis ta'uu danda'a. Akkuma isin jettan diraamaas ta'uu danda'a. Nuti kana keessa seennu. Garuu viidiyoon kun hedduu barumsa qaba. Yoo diraamaa ta'ellee diraamaan tokko yeroo dalagamu beekumsa namaa kennuu fi wanta karaa nama gorsuuf dalagamaami. Innaa viidiyoon kun viidiyoo bareedaa ture. Hedduu takka namatti toludha. Dhugaa. Barnoota guddaa qaba, barnoota guddaa nu dabarsee akka fedhe diraamaa ta'us akkuma abseen jeetti diraamaan tokko yeroo hojjetamu barnoota dabarsuu fi barnoota guddaa irraa fudhanna jee yaadaan. Akka gama viidiyootti aanutti dabarraa jechuudha. Okay, gama viidiyootti aanutti dabarraa asumaan. Maaf akkana caasaa fakkaata. Akka dhiichisuun isaanii maal ilaalchisudha? Na fakkaata ani akka xiyyaatti hin dhaabbe. Namuu waan ajaa'ibsiisu ta'u keessaa. Hojjetaa mootummaa baatiitti eeggatee bitee mindaa fudhachuuf deeman akkana caasaa. Namni tokko dardarri tokko kan jiru akka jirutti warra umrii isaanii deemu. Nagartu ati yaala gisee isaaniitti agartee salfii seenanii. Mindaan gisee baatirraa gahee akkana caffartanii warri hojjettoota mootummaa. Dhugaa hedduu takka nama bohaarsa viidiyoon kuni. Garuu bakki kun bakka akka aruuzaa na fakkaata. Wayim qophii wayiiti ati. Hedduu tokko qophiin kun qophii bareedaa ta'e. Qishnumaaf hojjettoonni mootummaa nutti naan ilaala. Asumaan gara viidiyoo. Viidiyoo itti aanu sitti dabara viidiyoon itti aanu. Viidiyoon itti aanu Ilhaan Umar Sintaraa Minisootaati yeroo ammaa kana Rippaabilikaa fi warra Dimokiraasaa gidduutti walfalmii gaggeeffamaa ture. Walfalmiin kunis waa'ee dhimma dubartootaa irratti ture. Akkuma beekamu Ilhaan warra Dimokiraataati. Warri Rippaabilikaa wanni irra wal mormu turanis waa'ee yeroodha intalti dubaraa ulfa baasuu irratti ture. Warri Dimokiraatawaa kun akka intalti dhalaa akka mirga qabdu ulfa firaa baasuufis akka mirga qabdu falmu jiranii. Walfalmiin isaaniitis ulfa baasuu irratti gareen Dimokiraatawaa intalti dhalaa takka ulfa akka firaa baasuu dandeessuu falmachuu jiranii. Warri Rippaabilikaa ammoo ulfa baasuu hin dandeessuu, ulfa baasuu hin qabdu jedhanii wal falmu jiranii koortii guddaa Ameerikaa irra waliin jiranii. Akkuma agartanii jirtanii gaa'ilaa illee hidhamtee viidiyoo joonuu bira ga'ee jira. Viidiyoonis kan fakkaata asirratti isin agarsiisna. Isin yaada kanarra maal jettan? Wanni Ilhaan hidhamteefis yeroo mana murtiitii koortii irra waliin turanitti Ilhaanii fi senatoroonni tokko tokko bahanii hiriira mormii gaggeessuu turanii karaa guddaa cufanii achirratti poolisni qabeenii deemee asii fi nama 30 wayii ture. Mootummaan Ameerikaa akka jirutti lubbuun takka eegamamtee booda du'uu hin qabdu jedha. Isaan garuu sababa kanaa wajjin kan wal qabateen lubbuu nama hedduutirra dhalaa hedduutirra dubaraa hedduutirra ifajjeessuu waan akkanaa irra gahaa jira. Kanaafuu. Kana falmuu jirti isin kana fakkaata. Yaa falmi isaanii kana itti falmi isaanii kana isinirra dhiisna kadee gartan deeggara. Kana fakkaata Ilhaan Umariis hidhamtee jirti oduun jettu ni jirti. Kanaafuu isin lameen irraa garee kam akka deeggartanis komentii jalatti barreessaa. Viidiyooleen keenya har'aa kan waan qophii waan haaraa irra qabannee dhufnee kana fakkaata qophiin haaraa kan torbaan irraa guyyaa tokko isiniif dabru. Hanga xumura viidiyoo keenyaatti nu wajjin turuu keessaniif hedduu takka galatoomaa isiniin jenna. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinu asumaan nagaa isinitti dhaamanna. Bye.